Ergan galee mana kootitti hojjedheen beeku. Garuu guyyaa har'aa nan hojjedha jedheen of qopheessee ka'e. Egaa shamaa harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa. Egaa raalgoo itti naqadheera. Kan itti naqadhe kun raalgoo jedhama. Inni fooxaan keecha kaawwadhe ka Itoophiyaatti fooxaa jedhama. Biyya Arabaatti garuu istiraachoo jedhama. Kan meeshaadhaan walawwalan kun istiraachoo jedhama. Kan itti naqadhe sun immoo laargoo jedhama jechuudha. Egaa dubartiin mana ofiitiif gaachana jechuudha. Mana ofii keessatti immoo hojjechuun, fataa jechuun, mana ofii qulqulleeffachuu fi shamarri takka qulqullina mataa ofii eeggachuu fi qulqullina mana ofii eeggachuun dirqama jechuudha kan ishee barbaachisu. Egaa waliinis akka nama tokkootitti jechuudha. Guyyaa har'aa kana mana ishee qulqulleeffachuuf kaatee jirti. Ergan biyya Arabaatii galee hojjedhee hin beeku. Obbolaa na gargaara nan qaba waan ta'eef isaanumatu mana keessa na gargaara jechuudha. Har'a immoo meeqaa nan hojjedha jedhee tanan ofii kiyyaa mataa kiyyaa ka'ee jira jechuudha. Haala karaan kushiinaa kiyya keessatti fataa mana kiyya keessa kushiinaa miti wayizawee mana kiyya keessatti jechuudha ofii kiyyaafan hojjechuuf ka'eera. Egaa viidiyoo kana keessatti wanni isinii fidee irra guddinatti shamarran keenya baay'een biyya Arabaa yeroo deemanitti biyya Arabaatitti odoo hin milkaa'in galaa jirtu jechuudha. Isa jechuun madaamonni jechuudha yeroo achitti hojjennutti haala ittiin hojjennu dirqama adda baafannee beekuu qabna jechuudha. Maaliif jennaani jalqaba ganama yeroo hirribaa kaanee qaama keenya dhiqannee kaanitti hojii eecharraa akka eegalachuu jalqabnudha. Egaa hojiin kamiyyuu kan eegalamu saaloonidha jechuudha. Saalooniin immoo namoonni hedduu waan dhufanii taa'anii fi qulqullaa'uun dirqama jechuudha. Egaa mana waleetu billee laayikii sheer gochuudhaan hanga xumuraatitti jechuudha. Nu wajjin turaasanii jenna laayikii duubatti hin sassatinaadha, nu jajjabeessaadha. Nullee wal malee maal qabnaa waluma jabeessina jechuudha. Egaa kana fakkaata waliintichaan ka Oromiyaa galteetu ammamu biyya ofiititti illee kaleessa mana madaamiti kananani hojjedhu, kaleessa mana madaamiti kananani dhiqu, har'a immoo mana mataa kootii mana kan kooti jedhameen hojjechaa jira jechuudha. Mana madaamii keessaa ba'een manuma mataa kootiin hojjetachaa jira jechuudha. Egaa baay'ee nama gammachiisa mana ofii keessatti hojjechuu caalammoo wanti nama gammachiisu hin jiru. Yeroo hundumaayyuu garbummaa mana ormaa keessa taa'uun bu'aa hin qabu jechuudha. Egaa haala kanaan jalqaba yeroo mana qulqulleessinu ka beekamaadha awaaraa kaasna. Awaaraa jechuun ka xarapheezota walawwaluu, soofaa walawwaluu waan akkasiiti jechuudha. Ka biyyoota Arabaallee gizee deemtan ijoollee shamarran biyya Arabaa baay'een jalqaba hojii yeroo jalqabdanitti jalqaba irratti awaaraa kaasuun dirqama isinirraa eegama jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Egaa amma immoo ergan awaaraa kaasee xumureen boodatti erga walawwalee xumureen boodatti lafatu na hafa waan ta'eef lafan xaragaa jira jechuudha. Erga maaliif jennaan hundumtuu tartiiba mataa isaati jechuudha. Dhugaa guyyaa har'aa kana wanti ta'e wayii walal jedheen narraa ka'ee jira na hojjechiisa jechuudha. Gaafa natti ka'e immoo nan hojjechiisu na raffisa. Gaafa narraa ka'e guyyaa har'aa kana baay'ee narraa ka'eera. Egaa xaragaallee xumureen jira jechuudha. Amma immoo maal ta'eera gara walawwalaatitti deebi'een jira. Haala ajaa'iba ta'eenan mana walawwalaa jira jechuudha. Ka jalqaba maalan hojjedhee awaaraan kaasee lammaffaa irratti immoo lafan xaragee sadaffaa irratti immoo walawwaltuudhaanan walawwale jechuudha. Yeroo tokko biyyootuma Arabaa keessa malee biyya ofii keessaa wanti biyya akka biyya Arabaa hin jira namatti fakkaatu. Walawwaltuun kunifaa biyya keenya hin jira jedhanii namoonni tokko hin jirutti fakkaata. Keessattuu ijoolleen yeroo dheeraa biyyarraa ba'anii biyyatti hin deebiin Itoophiyaa waan jijjiiramte itti hin fakkaatu jechuudha. Garuu Itoophiyaan baay'ee jijjiiramtee jirti jechuudha. Akkuma biyya Arabaati jechuudha hojiin ishee. Haala kanaan har'a qulqullina manaa walawwaluu manaatitti kanan ka'ee hojjechaa jiru baay'ee das nama jedha namatti tola. Waan ofii gizee hojjetan keessattuu baay'ee namatti tola jechuudha. Haala kanaan ka mana kiyya keessatti fataa zanaa jedhee tanan hojjechaa jira jechuudha. Shamarran keenya gizee biyya Arabaa hojjennee gallee gizee kan keenya jennee immoo waan keenya hojjennutti kan caalu jechuudha. Kan nama gammachiisu. Kanaafuu jechuudha biyya Arabaa keessa yeroo jiraannutti jechuudha parsantii 100 parsantii 90 kan kooti jennee ofii keenya mataa keenya jiraachuu qabna. Sababiin isaa gaafa galle kiyya jennee kan itti galuu dandeenyu keenya jennee kan itti gammaduu dandeenyu malee gaafa harka 100 harka 80 harka 90 ofii keenya hin jiraanne ta'ee harka 80 namaa jiraanne harka 20 qofa kan ofii keenya jiraannu yoo ta'e miidhama guddaatu nurra ga'a jechuudha.
gaafa biyya abbaa keenyatti galle. Egaa haala kanaan mana walawwalee bareechee keessa isaa xumuree hin jira jechuudhaan baay'isawee mana yoo walawwalee ka'e kan namni yoo irra dhaabbatu yoo irra deemu ofii kiyyaallee irra dhaabbachuu akka namnis irra dhaabbatu hin barbaadu jechuudha. Haala kanaan walawwaleetu xumuree hin jira jechuudha. Amma immoo gara maalitti deemnaree maal hojjennamee shamarran keenya maal hojjechaa baane gola madaamii irratti amma immoo gara qursii hojjechuutti kan zoorru jechuudha. Amma gara na dhufee hin jira qursii hojjechuuf shunkurtii quncisuutti ka'ee hin jira jechuudha. Haaluma bareedaa argitan kanaani shunkurtii quncisaan jira nyaata hojjechuuf jechuudha. Egaa biyya keenya keessatti wanti baay'een jijjiiramee jira. Haalli moo waan nuti duraan biyyatti beennuu fi kan amma garaagarummaa gurguddaa ta'e jira. Gizee duraan nuti biyya jirru kaarotiin baay'inaan hin fayyadamani. Amma garuu kaarotiin wantuma hafi keessaallee hin qabu jechuudha. Haala kanaa shunkurtii koo quncifadheen jira. Kaarotii kootillee immoo quncisuutti kan jira. Shunkurtiillee kan harkaan muruun hafee jira jechuudha. Yoo feete hin faqattaa yoo feete immoo hin jira jechuudha. Kan shunkurtii muruma ficaa shunkurtii ani immoo shunkurtii firee lama bichaa waan ta'eef inni faqachuu barbaadee jira jechuudha. Egaa haala kanaan biyya keenya keessatti amma oddoo kiyya barandaarra taa'ee mana bareechee walawwalee waan hin jiruuf barandaarra taa'ee tanan qursii hojjechuutti jira jechuudha. Har'a sirrumatti narraa ka'ee jira qursiis hojjedhu na godhee manas walawwalii na godhe jechuudha. Haala kanaan egaa gara jalqabaa dhufetti koosin deebise jechuudha. Parsantii 100 keessaa parsantii 80 ofiif yoo jiraatan baay'ee itti nama gammachiisa. Gammachuu guddaa namaa kenna. Boqonnaa sammuu namaa kenna gaafa biyya ofii galanii. Garuu biyya Arabaa hanga jiraatan hundumaa mooyyuu parsantii 100 keessaa parsantii 80 namaa jiraatanii parsantii 20 qofa ofii gaafa jiraatanii namni gaafa biyya galtee garagarees ilaalu hin jiru. Keessattuu shamarran biyya Arabaa namni hin rakkattaa maallaqa dhabda jedhee si ilaalu hin jiru waan ta'eef biyya Arabaa hanga jirtutti namaaf hin yaadin jechuudha. Ofii keetii yoo taateyyuu waa guddaadha. Kinoo haala kanaan faqaa jira jechuudha. Golli madaamii waan baay'ee nu barsiistee jirti. Wanta isheen nu barsiisnu hin jiru. Garuu biyya keenya keessatti qilleensa wal baruun xiqqoon ni ulfaata jechuudha. Ganama ofii baay'ee natti qorree jira. Asumarraan illee abbaan manaa koo dhufee jira waan ani hojjedhu kana laalinna biraa deeme. Haala kanaan jechuudha. Kaddafi qursii nu hojjedhu beelofni naan jedhe anillee ishiin jedheeni jechuudha. Haala kanaan hojjechaa jira jechuudha. Waan baay'ee namatti toluudha. Kinoo distii kiyyas dhiqadhee waan hin jiruuf irra godhadheen jira jechuudha. Baay'ee tokko jechuudha. Dasna jedheetumaan ganamaan ka'e jechuudha hojii kiyya hojjechuuf. Shamaroochee maal jetture haala kanaan jechuudha. Shamara jechuun shamara ta'uun haala kanaan nama gammachiisa. Wanta kanaan nama gammachiisa. Shamarri utubaa manaatii dhiiraafillee ofiifillee waa hundaaf jechuudha. Mana dubartoonni hin jirre baay'ee das nama jedhu. Itoophiyaa keessatti fiiltiriin hin argamu. Bishaan jookidhaan dhiqachaa ta'u hojjetta malee fiiltirii akka biyya Arabaa sanitti akka barbaaddetti argachuun baay'ee rakkisa. Haala biyya keetiitti mooyyuu itti bartee ni jiraatta jechuudha. Wanti nama dhibu tokkollee hin jiru. Kaarotiin illee haala kanaan jechuudha kan itti naqamu shunkurtii faana bilchaata jechuudha. Haala argaa jirtan kanaani waa hundumaayyuu jechuudha. Haala kanaan hojjechaa jirra. Amma immoo kan faaqaa jiru timaatimiidha jechuudha. Kanaan hojjechuu barbaadu firfiriidha jechuudha. Haala kanaan hojjechaa jirra hordoftoota keenya. Maaliif gaafa biyya galtan hundi keessanuu shamara taatee kan bultii hin ijaarranne hin jiru. Kan jireenyatti seennes hin jiru. Kanaafuu shamarri mooyyuu haadha irratti hin haftu kan ormaati waan ta'eef dirqama immoo gaafa maatii kootirraa ba'e akkamittan jireenya mataa kooti jiraadha kan jedhus beekuu qabdi jechuudha. Shamarri takka malee of danda'uu qabdi jechuudha. Shamarri baay'izawee gaafa biyya ofii keessatti hojii baran biyya ormaallee gaafa dhaqan immoo nama hin rakkisu jechuudha. Madaamonni illee irra guddina immoo kan isheen barbaaddu hojii ati hojjettu irratti immoo qulqullina hojii keetiiti jechuudha kan isaan laalan malee waa biraa hin ilaalan jechuudha. Kanaafuu hojii hojjetan keessatti immoo qulqullina qabaachuun dirqama jechuudha. Haala kanaan qulleetiin kiyya gahaa jira, nyaanni kiyya gahaa jira, dhaqqabaa jira jechuudha. Haala bareeda ta'e kanaani waan baay'ee namatti toluudha. Koottaan nyaattu sinin jechuu jaaladha. Waliin tichan ganamaan kaatee haala kana shakashakachaa jirti hojii ishii. Dhugaa baay'ee shakashakaa jirti guyyaa har'aa kana. Guyyaan har'aa guyyaa sanbataati. Guyyaa sanbataa immoo akkanatti akkan hojjedhu na taasisee jira.
Egaa qursiin kiyya gahaa jira kunooyi biddeen koo fidadhee muraan jira biddeen kan hojjedhu immoo goggogaa osoo hin taane biddeen jiidhaadhaan jechuudha. Haala kanaanidha kottaa wajjin qursii guyyaa har'aa nyaanna jechuudha. Qursii isinii affeeree jira wajjin nyaanna isiniin jedha baay'ee namatti tola das nama jedha. Guyyaa baay'ee bareeddu turteedha jechuudha. Sadarkaa kanarra geenye jirra kaa shamarran keenya. Ogummaa qabaachuu shamarran irraa ni eegama jechuudha. Shamarran takka ogummaa qabaachuu qabdi. Ogummaa hin qabdu yoo ta'e immoo ergan biyya galee yeroo jalqabaatiif jechuudha. Kan nyaata kana hojjedhe malee nyaata hojjedhee hin beeku. Waa takka illee hojjedhee hin beeku. Garuu hojumaa kan jedhame yeroo jalqabaatiif har'a qofaadha kan ani hojjedhe jechuudha. Egaa kana fakkaata haala kanaan kiyyas daffee jira jechuudha. Soogiddi akka ga'e ilaalee amma kaatti naqadha jechuudha. Kana fakkaata hordoftoota keenya haala kanaan baay'ee namatti tola. Gaafa biyya ormaatii galan biyya orfii keessatti gizee haala kanaan hojjetatan hedduu nama gammachiisa jechuudha. Kanaafuu biyya ofiitti galanii boqonnaa sammuu yoo argatan hojiin hundumtuu namatti tolti. Isiniin jechuu jaaladhaa nyaanni kiyyas ga'ee jira. Ga'utti jira jechuudha ka bakka dogongora qabu immoo sirreechinaan jira isiniin jechuun jaaladha. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya waliin teechan Oromiyaa galtee kafataa zanaa jechaa jirti. Ogeettidha shamarri biyya Arabaa gaafa jedhamu kana fa'aa wajjin jechuudha. Kana fakkaata. Kanaafuu yeroo biyya Arabaa jirtan ofii keechanii jiraadhaa irra guddina jechuudha. Maatii obbolaa ebeluu ekelee gaafa jettan gaafa biyya kan keessanitti galtan rakkattu biddeen jiidhaa waan ta'eef ibidda irratti baay'ee laafaa waan ta'eef lafa goradhe jechuudha. Haala kanaan hojjedhee xumurarra ga'ee jira fixeen jira kunooyi kottaan ni nyaattu isiniin jechuu jaaladhaa. Qursiin koo guyyaa har'aa ana bira. Kanaafuu kottaa qursii ana biraa nyaattu isiniin jechuun hordoftoota keenya mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Egaa kana fakkaataa turtii gaarii isiniif